Qalancoorraa eegallee amantii Islaamaa balleessuudhaaf jecha bara 140 dura biyya tana acha imaanna keessatti hin sabanne, qabsoon irra deemtee karaan Minilik dabre karaa laanjee kana jechuudha. Biitti tuni biyya ulamaayii, Harargeen Bahaa guutumatti biyya ulamaayii, biyya sheekota gurguddaa, jaynoota biyya dhaltee amata amma dheeraa booda arraan tana Sheekh Ahmad Tawfiiq biyya Masrii irraa fiddee laanjee amantiidhaan achana simattee Rabbiin isin haa simatu. Sheekh Ahmad Tawfiiq keenya ahdii reefu isin naqe warra irraa baratu Rabbi isin haa godhu. Dhaamsa reefuun tana Sheekh Ahmad Watar dhaammatee Quraana ijoollee barsiisaa warra jee Rabbi isin haa godhu. Warri laanjee Sheekh Ahmad Tawfiiq ni simattanii, ni jubsiiftanii, bira dhaabbattanii, mee harkaan agarsiisaa bal'aa kana. Warri laanjee hin ta'inuu simachuuf Muhammad Najjaajiitti namuu warra laanjee harkaan agarsiisa. Rabbi isin haa barateessu. Laanjee biyya nagaya Rabbi haa godhu. Biyya iimaanaa Rabbi haa godhu. Biyya ilmii Rabbi haa godhu. Sheekha keenya haduba umrii Rabbi haa dheeressu. Maatii isaa Rabbi baratee haa godhu. Ilmii isaa baratee haa godhu. Nutis isin simannee sheekha keenya Rabbi bachaan haa ge'u. Arraan tana nagaya kana hawaasni wal dhufee amantii mari'achuu tana namni nuu godhe mootummaa teenya Rabbi isii haa kunuunsu. Biyya nagaya nu haa godhu. Biyya cuufaa nu haa godhu. Mootummaa diinii fi duniyaa Rabbi nu haa godhu. Baga galatooma hawaasni keenya, Rabbiin jazaa keessan jannataan isinii habalee, addunyattis bal'oo fi fayyaa isinii haa kennu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ما شاء الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Sagantaan inni isinii kaayee taa'u jiru Injiinar Abdurrahman Hussein beeytanii? Ustaaz Ibsaa Hassan beeytanii? Ustaaz Abdallah Ahmad warri hin dhufin jara kana hunda waliin kaayatee taa'u jira. Insha Allah naa obsi, muumini osoo hin taane ni dhufa. Tokkollee odoo hin dhageeffanne yoo roobeesi jiidhes ha huccuu irraa qabdu dhiisi, ha kitaaba harkaa qabduu keessan qabna. Kitaaba kan biraas ni dhufa. Amma kallattumaan gara Sheekh Usmaan Qaadiidha. Sheekh Usmaan Qaadiidha kara waltajjiidha takbirtaan naa simadhaas naaf simadhaadhaan isiniin ja'a. Inshallah itti aansuudhaan sheekha tokko afeereetiin Ustaaz Ibsaa afeeree yoo Ustaaz Ibsaa fi Injiinar Abdurrahmaan Hussein irraa tokko filannoo teessaniin isinii naqaa, sheekhaa wajjin turtii gaarii. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا صلى الله عليه وسلم. Biyya barakaa Rabbi isin haa godhu. Biyya Rabbi isin haa barsiisu. Biyya Rabbi isin haa faayu. Warra barakaa, biyya barakaa Rabbi isin haa godhu. Isin haa milkeessu. Milkii kadurii walakkaa kan qinne zalaalam addaa. Madda galii Rabbi isin haa godhu. Biyya milkii Rabbi isin haa godhu. Diin simataniiti Rabbiin qabeenyaan isin haa simatu. Kanaaf simannaa bareedduu kana gootanii diiniif jecha kanatti dhiiraa dhalaadhaan dhaabbattanii Harki nama kan dhukkube. dhaabbattan Nin baan hin deeme. Reeffa nama 500. akka maqaa mana murtii godina Harargee Bahaatiin, maqaa qaadota hundaatiin simannaa bareedduu kana cinaa dhaabbannaa, diin bal'isuu kana isin cinaa dhaabbannaa, warra akkana zalaalamitti itti fufu Rabbi haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi Reefu harka wabarakatuh. qabattee deemu jirtanii. Makiinaa keessa toora. Warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Kallattumaan suuraa nafa isaanii makiinaan fudhadhu. Sheekh Ibrahim itti gaafatamaa. Islaamaa Godina Harargee Bahaa waliigalaa Sheekh Ibraahim Allahu Akbar! بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummata kiyya, ummata laangayii fi naannawa isiidhaa, baga gammaddan. Simannaa sheeka keenya Shee Mahammad Toofiqiin baga nu gammachiiftan. Baga ulamaa haadhatti maqaa gootanii. Rabbiin isinii fi duniyaadhaan Rabbi isin haa qananiisu. Eegaan hangana ji'ee boodatti akka mana marii dhimma Islaama godina Harargee Bahaatti maqaa nu gootanii maqaa isinitti haa godhu. Waan barbaachisaa ta'e hundanuu sheekota keenyaa fi hawaasa keenya cinaa jirraa. Nu ulfaadhaa, nu galatoomaa, umri isin haa dheeressu isiniin jenna. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Sagantaan dhumata kunoo kaa'anii. Allahu Akbar! Amiirri keenya karraa laallatanii asitti sagantaa isaanii fixee nama warri boodaan dhufu akkana godhuu qabaa. Ustaaz Ibsaadhaa fi sheeka keenya Sheekh Usmaan Durrii Abbaa Laangee. Akkana jedhan. Takbiir! Takbiir! السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duraanuu wal quba qabna. Abbaan aamiini qaba malee agabaarii jechuun aamiinuma qaba. Ni dubbadhaafillee hin jirjiru. An akka waliigalaatti akkuma ulamaan naan dura dubbatetti أترجو النجاة ولم تسلك مسالكها فإن السفينة لا تجري على اليبس جشايرين. Osoonii fi bishaan hin jirre dooniin ashawwaarran deemtuu jaa. Hawaasa Laangee ka dhiiraatii fi ka dhalaa, ka xiqqaatii fi ka guddaa, ka magaalaatii fi ka baadiyyaa, intala sheeniyii caatee du'aan dhabdan, sheexxaallee jiruudhaan dhabdan. Akka isinii buuse abbaan keessan narra ka caalaa lanfee Ustaaz Anasii fi Sheekh Jamaal Aliyyiiti. Namni jalqaba majliisa Laangee fide darasoota walitti qabee darasoota kiyya nama dhibbaa fi waa. Ana akkuma waliin beeynu sani. Kanaaf kunoo arraa sheeyni dhufee jira. Teeysanii yoomatti qaratan malee inni bakkattuma taa qarsaa jechuun dhakaa tokko kaablee itti qaratanii. Dhaamsi guddaan inni isinii dhaam, akka barnoota jabaattanii, akka sheeka biyya arma ta'anii ilmaan illee yogguu ol daddarbanii guddisan Ameerikaa Rabbi na haa geessu jedhanii, achirraa sheeyni deebi'ee hawaasa kiyya, ganda kiyya, gandaan keessa dhaladhe, hawaasa kiyya abiin bu'aa buusa je'eeti sheeyni bakka kana deebi'ee. Jala murree gubbaa murree sheeyni amaanaa kan nuti isinitti kenninu akka hawaasni kun irra barattanii. Maal jettammee? Harka ol qabaan agarsiisa. Ni barattan moo hin barattan? Sheeka nu qubsiiftan moo hin qubsiiftan? Sheeka nu tirsiiftan moo ni qubsiiftan? Jannatal Firdoosi Rabbi isin yaa kan. كل شيء جميل من وراء التعب jaani. Osoon laffaane laafaan nyaatan, osoon bilchaanne bilchoo hin nyaatan. إنما أقواما ويضع في آخرين. Kitaaba Rabbi sadarkaa nama ol fuudhee kaan nama gadi deebisa. Baay'illama armarratti ani isinii seene kakutees kiyya bakka kana ka isinii fiituu sunuu akkumaan jedhe Shee Anasii fi Shee Jamaal Aliyyi ana deemnee tarkaanfannee bakka kana geenya isin finne. Qeebaltan moo ni diddan? Qeebaltanii baay'illama Rabbiiti. Anis akkuma amma finna kana hanga sheeyni hidda gadi hidhatee firiin biqilutti anis ilma keessan tokko. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkan jee Shee Maammadii fi Shee Yaqii odoo hin afeere Ustaad Ibsaa fi Injiinar Abdurrahmaan Hussein asin naas baha. Qeerroon harka qabaatii bakka tana naa fidaa.